رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. Ma'anaan ayatoota kanaa akka armaan gadiiti. Suuraan tun suuraa Al-Falaq jedhamti. Suuraan tun eessatti akka buute keessatti yaada lamatu jira. Tokkoffaa, annaha madaniyya. Suuraan tuni madaniyyaa dhallee jedhamti. Yaadni lammaffaan ammoo annaha makkiyya. Makkatti buutellee ni jedhani. Lamaan keessaa caalaan al-awwal asah. Suuraan tuni Madiinatti buute jechuutu irra caalaadha. Maaliif? ويدل عليه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سحر وهو مع عائشة. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam sihriin kan itti godhame yeroo inni Aishaa wajjin jiru. فنزلت عليه المعوذتان، suuraan lamaan suuratul Falaqii fi suuratul Naas irratti buute. Sababni suuraan lamaan tuni buuteef akka warri tafsiiraa jedhutti, أن غلاما من اليهود كان يخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko Yahudaa irraa kan ta'e Rasuula khaddamaa ture. Haaluma inni akkasitti Rasuula khaddamuun Yahudan gurbaa kanaa wajjin hariiroo godhanii dabbasaa Rasuulaa irraa akkuma san filaa Rasuula alayhi salaatu wasalaam filataniin irraa fuudhanii gurbaan Yahudaa irraa ta'e kun isaaniif kenne jechuudha. Eegasanii wanta kana keessatti sihirii hojjetan isaan. Namni adda durummaadhaan waan kana geggeesse Labiid bin Aasam jedhama. Inni Yahudaa irraayi. Erga sihirii hojjetanii booda sihirii sana eegasii bi'irii keessatti awwaalan jechuudha. فمرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi hin dhibame, rifeensi isaanii irraa harca'e. Guyyaa tokko tuma Rasuula alayhi salaatu wasalaam akkasitti dhibamaa jiran malakaa lamaatti dhufanii، فقعد أحدهما عند رأسه، tokko mataa bira taa'ee inni kun ammoo miila bira taa'ee wal gaggaafatan. فقال أحدهما للآخر، malakaan lamaan kana keessaa tokko maal jedhaani؟ ما بال الرجل، maal ta'e namichi kunii jedhan. قال طب. وما طب، طب jechuun maaliin؟ قال سحر، falfalatu itti hojjetamee jedhe. ومن سحره، eenyutuyyuu isa falfale؟ قال لبيد بن عاصم، Labiid ibn Aasamituyyuu falfala itti hojjete jedhe. وبم طبه، maaliin isa falfala itti hojjete jennaan، قال بمشط ومشاطة، fila Rasuulli filatanii fi akkuma san rifeensa mataa isaanii irraa harca'een falfala itti hojjete. وأين هو، falfalli inni hojjete kunoo eessa, eessatti awwaale? Falfala san erga hojjetanii caccabduu yookiin ammoo quncee nakli keessa kaayanii eegasii dhagaa biirii keessa jirtu jalatti awwaalanii jedhan. فانتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، amma Rasuulli asitti hubatanii، فقال يا عائشة أما شعرت أن الله أخبرني بدائي، Rabbiin dawaa dhibee kiyya naaf himee jira beeytaa sila jedhanii Aishatti himan jechuudha. Saniin booda بعث عليا والزبير وعمار بن ياسر، namoota kanneen Rasuulli alayhi salaatu wasalaam ergee bakka falfalli itti awwaalame san, bakka bi'irii san dhaqanii، فنزحوا ماء تلك البئر، bishaan irraa achi raranii yoo dhagaa ol qabaniitiin jedhan achi jalatti argan jechuudha, waan isaan falfala hojjetanii jalatti awwaalan san jechuudha. Yeroo isaan dhagaa achi ol qaban، فإذا فيه مشاطة رأسه، rifeensa mataa isaanii، وأسنان مشطه، akkuma san filaa isaan ittiin filatan، وإذا وتر معقود في 11 عقدة، hidhaa 11 achi keessatti hidhanii، مغروزة بالإبر، kan marfeedhaan hodhamteetiin jette, haala saniin falfala hojjetanii achi jalatti awwaalanii jechuudha. San irratti فأنزل الله تعالى المعوذتين، suuraa lamaan tana, suuratu Naasii fi suuratul Falaqii Rabbiin buuse. Rasuulli suuraa lamaan tana qara'an. فجعل كلما قرأ آية انحلت عقدة. Yoo Rasuulli aayata takka qara'e hidhaan takka irraa hiikkatti jechuudha. Suuraan lamaan tuni aayata 11 Rabbiin adaduma waan isaan falfala hojjatan saniin suuraa tanallee buuse jechuudha. Akkuma Rasuulli aayata takka qara'uun hidhaan sun irraa hiikkatti wayta Rasuulli aayata 11 qara'anii fixan hidhaan hunduu irraa hiikkattee wajada Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam khiffatan wayyaa argatan jechuudha hin fayyan. وجعل جبريل يقول بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن حاسد وعين والله يشفيك. Jibriil akkatti du'aa'ii kana kadhateef jechuudha. Bismillaahi urqiika min kulli shay'in yu'dhiika wa min haasidin wa 'aynin wallaahu yashfiika. Maqaa Rabbiitiin ruqyaa siif qara'aa jedhe. Waan azaa si godhu hundarraa, isa nama hassadu, waanyoo, isa nama waanyu fi isa ammoo ijaan nama nyaatu hundarraa ruqyaa siif godhaa wallaahu yashfiika Rabbi si haa fayyisu jedheen akka du'aa'ii tana kadhateef jechuudha. Faqaaluu yaa Rasuulallahi afalaa na'khudhul khabiitha fanaqtulahu Amma sahaaban nama kana nama akkatti falfala sitti hojjatee si azzabe kana qabnee isin ajjeefnu ree jennaani faqaala Rasuulullahi sallallaahu aleyhi wasallam amaa ana faqad shafaanillaahu Rabbinuu na fayyisee jira ani fitnaa nama keessatti facaasuu hin barbaaduu dhiisaa jedhan Rasuul aleyhi salaatu wassalaam. Sababni aayaan tuni buuteen kana jechuudha kanaaf suuraan tunillee madaniyyaa jechutuuyyu irra gaariidha jedha. Qul a'uuzu birabbil falaq ma'anaan qul a'uuz qul jedhi yaa Muhammad a'uuzu ni maganfadha birabbil falaq Rabbii falaqaatiin maganfadha. Falaqa jechuun warri mufassirtootaa waa jahaan fassaranii tokkoffaa as-subhu ifnana bariitiin falaqa jedhan jechuudha. Qul a'uuzu birabbil falaq Rabbii ifnana bariitiin maganfadha. Hiikkaan lammaffaani Al-Khalq, waan Rabbi uume hundatuyyuu falaqa jedhama. Qul a'uuzu birabbil falaq, Rabbii uumaa hundaatiin maganfadhaa jechuudha. Tafsiirri sadaffaan sijnun fi jahannam, hidhaa yookiin ammoo mana hidhaa jahannamiin keessa jiruun falaq jedhanii Rabbii falaqa yookiin ammoo mana hidhaa jahannam keessa jiru uume saniin maganfadhaa jechuudha. Tafsiirri afuraffaani shajaratun finnaar, muka wahiitii ta ibidda jahannam keessa jirtu sani, Rabbii mukattii ibidda jahannam keessa jirtu uume sani maganfadhaa jechuudha. Tafsiirri shanaffaani annahu kullu man falaqa an shay'in, wanti waan tokkorraa saaqame hundi isaatuyyuu falaq jedhama. Fakkeenyaaf waan akka ganama, ifnana ganamaa, dukkanti irraa saaqamtee jennaan ifnanni badheetti ba'e. Wal habbi akkuma sani fireen lafa buute yoo ol biqiltu biyyeen irraa yoo saaqamtee tiniin achii biqiltuun ol baatu suni falaq jedhamti. Wantoonni akkanaa kun hundi isaatuyyuu falaq jedhama. Santu itti fedhamillee jedhan. Tafsiirri jahaffaan annahu ismu min asmaa'i jahannam maqaa maqoota jahannam irraa taate Rabbii jahannamii kana uumeen maganfadhaa jechuudha. Walumaa galatti Rabbii falaqaatiin maganfadha jedhi yaa Muhammad. Maalirra? Min sharri maa khalaq, hamtuu waan Rabbiin uumee hundarraa. Khalaqaan kun khuliqattillee qaraatitu jira, hamtuu waan uumamee hundarraa maganfadha jedhi. Hamtuu waan uumamee yoo jennu kanas tafsiira saditu achi keessa jira. Tafsiirri tokkoffaan wama hamtuu jedhame hunda irraa maganfadha jechuudha. Zaahirri kana, zaahirri aayataa kanatti qajeelcha jechuudha. Lammaffaan ammoo Ibliis wa dhurriyyatuhu. Sharriin waan Rabbiin khalaqee suni Ibliisi fi hortee isaati jechuudha. Sadaffaan, yaanni sadaffaan, annahu jahannam, jahannami, min sharri maa khalaqa jechuun sharrii waan Rabbiin uumee sanirraa maganfadha. Suni maa inni jahannami jechuudha. Wa min sharri ghaasiqin, ammas hamtuu ghaasiqaa irraa maganfadha jedhi. Ghaasiqa kana keessattillee tafsiira afurtu jira. Tokkoffaan inni ji'a jechuudha. Wa min sharri ghaasiqin, ji'arraa maganfadha, idhaa waqaba, yeroo inni dottate, yeroo inni gurraachahe, gurraachinnatti seene jechuudha. Akka Aa'ishaan odeessisetti nazara Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ilal qamar, guyyaa tokko Rasuulli ji'a laalanii faqaala ista'iidii billaahi min sharrihi fa innahu al-ghaasiqu idhaa waqab, ji'a kanarraa maganfadhu, jiini kun yeroo dottatutu jira, Inniin suni ka Qur'aana keessatti wa min sharri ghaasiqin izaa waqaba kan jedhame sanii jedhan. Kana dallalfannee jechuudha ghaasiqiin kuni ji'a jechuu dandeenna. Tafsiirri lammaffaan annahu najmu inni urjiidha. Wa min sharri ghaasiqin urjii irraa maganfadha. Sharrii urjii irraa maganfadha. Tafsiirri sadaffaan ammoo annahu leyl halkani. Maal jechuudha wa min sharri ghaasiqin sharrii halkanii irraa maganfadha. jechuudha. Idhaa waqab, yeroo inni dukkanatti seene, yeroo dukkanaa'e. Ghasaqa jechuun dukkana. Tafsiirri afraffaan Surayyaadha. Yeroo isiin harcaateetiin jette, yeroo san dhibeen adda addaa, xawaa'iin adda addaa, sharriin adda addaa faffacaati. Sanirraa maganfadha jechuudha. Wa min sharri naffaasaati, hamtuu tuftuuwwanii irraa maganfadha yookiin ammoo afuuftuuwwanii irraa maganfadha. Qaala Ibnu Qutaybaa, hunna as-sawaahir yanfusna. Isaannan sihrii hojjatan, yeroo sihrii hojjatan san waa qara'anii kan tufan saniin naffaasaati jedhamanii jedhan. Wa qaala ba'du al-mufassiriin, al-muraadu bin-naffaasaati haahunaa, naffaasaata kanatti asitti kan fedhame banaatu Labiid ibn A'sam, shamarran Labiid bin A'sam ka Rasuula Rabbiititti alayhi salaatu wassalaam sihrii hojjate sanii jedhan. Isaan sihrii hojjataniiti waan barreessan barreessanii, waan qara'an qara'aniiti itti tufan waan sanitti jechuudha. Santu bakka kanatti fedhamee jedhan ba'dii mufassirtootaa jechuudha. Wa min sharri haasidin, akkuma san sharrii waanyoo irrallee maganfadha jedhe. Idhaa hasad, yeroo inni waanyoo isaa san mul'ifate. Yeroo inni waanyoo isaa mul'ifate. Asitti amma Yahuudadha. Yahuudan Rasuula waanyudhaaf jecha sihrii itti hojjatanii. Kanaaf Yahuudaa sihrii hojjatan san irraa maganfadha jedhi, yookiin ammoo haasiduma kamiyyuu haa tahu irraa maganfadha jedhi. Idhaa hasada, yeroo inni hisdii isaa san mul'ifate jechuudha. Hisdiin xabi'aa ilma namaa keessaa irra fokkattuudha. Akkuma san awwalu ma'asiyatin usiya Allahu bihaa fi samaa, yeroo jalqabaatiif ma'asiyaan samawaata keessatti hojjatamte hisdiidha. Ibliis Aadamiin hassadee sababa hisdii saniitiif jechuudha jannata keessaa bahe. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Attadabbur fi Suurah. Ergaan suuraan tun of keessaa qabdu akka armaan gadiiti. Tokkoffaa, suuraan tun maqaan isii Suuratul Falaq jedhamti. Maaliif Suuratul Falaq jedhamte? Li'anna Allaaha ta'aalaa dhakarahu awwala suurah. Jalqaba suuraatitti falaqii kana Rabbi waan dubbateef, waan isaan kakateef Suuratul Falaq jedhamti. Qul a'uuzu birabbil falaq illee ni jedhamti. Maqaa lachuu qabdi jechuudha. Al-mihwaru ar-ra'iisii lis-suurah. Ijoon dubbiidhaa yookiin ammoo ergaan suuraan tun uf keessaa qabdu al-isti'aazatu billaahi min shuruuri duniyaa. Sharrii duniyaa hundarraa maganfatuudha. Akkuma san suuraa kana keessatti wanti nuti xiinxallinu tokkoffaa, amara Allaahu nabiyyahu an yata'awwada bisifatin waahida min shuruurin arba'a. Rabbiin nabiyyii isaa alayhi salaatu wassalaam akka inni maganfatu sifa Rabbii takkattiidhaan sharrii afur irraa akka inni maganfatu ajaje jechuudha. Sharriin afran sun maal? Sharru zamaan, sharrii yeroo irraa, khaassatan al-leyl, sharrii halkanii irraa akka maganfatu ajaje. Akkuma san sharrul a'maal, sharrii hojii irraa, khaassatan as-sihr, hojii falfalaa irraa akka inni maganfatu ajaje. Sharrun nufuus, akkuma san sharrii lubbuun itti nama ajajju irraa, khaassatan al-hisd, keessattuu sharrii inni waanyoo ta'e, sharrii waanyoo irraa akka maganfatu Rabbiin ajaje. Akkuma san sharrul makhluuqaat, sharrii makhluuqaata hundarraa akka maganfatu Rabbiin ajaje jechuudha. Lammaffaa, qaala ta'aalaa wa min sharri haasidin idhaa hasad, sharrii waanyaa irraa maganfadha jedhe. Yeroo kam? Idhaa hasad, yeroo inni waanyoo isaa san mul'ifate. Idhaa hasada jedhee yeroo inni waanyoo mul'ifateen qayyade amma. Kana keessatti maaltu jira? Namni tokko waanyoo qabaatee yoo waanyoo isaa san hin mul'ifatini, waanyoon isaa sun nama hin miitu jechuudha. Waanyoon namichaa kan nama miitu yoo inni waanyoo isaa san mul'ifatee inni hojiirra oolche jechuudha. Maaliif? Li'anna rajul qad yakuunu indahu hisdi. Namichi tokko waanyoon qalbii isaa keessa jiraatuu dandeetti. Garuu ammoo yoo waanyoo isaa san dhoysee, hinjifatee, haala gaarii nama wajjin kan jiraatu taate, waanyoon isaa sun namatti hin tarre, nama hin miine jechuudha. Akkuma san Ibnu Taymiyaalleen maal jedhe? Maa khalaa jasadun min jasad min hasadin. Qaamni nama ta'e kamiyyuu waanyoo irraa qullaa hin ta'u. Falkariimu yukhfii walla'iimu yubdii. Garuu ammoo namni arjaa ta'e tokko waanyoo isaa san dhoyfatee, hinjifatee, haala gaarii nama wajjin jiraata. Namni yaraa ta'e kan lubbuu ufii jala deemu, kan nafsiyaa ufii jala deemu ammoo waanyoon isa hinjifattee waanyoo isaa san ol baasee namatti mul'isee nama miidha jechuudha. Nama falfaluudhaan, nama waan adda addaa godhuudhaan nama miidhaa jechuudha. Kanaafuu kan aayata kana keessatti irraa maganfannu suni waanyoo namichi sun ol mul'ifatee miidhaan isii namatti tarte. Sani malee waanyoo namichi dhooyfatee hinjifateetiin hin jedhe sun nama hin miitu jechuudha. Akkuma san namni hundi isaatuyyuu waanyoo qabaatuu ni danda'a. Garuu waanyoon nama hundaa nama hin miitu, waanyoo nama la'iimatu nama miidha malee ta kariimaa nama hin miitu jechuu agarsiisa. Sadaffaa, Qaala Uqbatu bnu Aamir, Uqbaa bnu Aamir maal jedhe radiyallaahu anhu, Amaranii Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Ergamaan Rabbii na ajaje jedhe, an aqra'a bilmu'awwizaat fi duburi kulli salaatin, salaata hunda duubatti suuraa lamaan tana qara'uu na ajaje jedhe, suuraa sadi, Suuratul Naas, Suuratul Falaqii fi Suuratul Ikhlaas qara'uu Rasuulli Rabbii itti na ajaje jedhe. Akkuma san Uqbaan ammas maal jedhe, anna Nabiyya sallallaahu aleyhi wasallam qaala lahu alaa u'allimuka suwaran maa unzilat fi ttawraati walaa fi zzabuuri walaa fi linjiili walaa fi lfurqaani mithlahunna, suurawwan fakkaataan isii hin bu'in Tawraatii, Injiilii, Zabuurii, Qur'aana keessattillee fakkaataan isii hin bu'in sitti himuu, si barsiisuu jennaan maal jedhaniin, laa ya'tiyanna alayka laylatun illaa qara'tahunna fiihaa, halkan tokko sirra dhufee otoo suurawwan tanniin hin qara'in ufirra hin dabarsinii jedhaniin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Suurawwan sunniin maali? Qul huwallahu ahad, qul a'uuzu birabbil falaqii fi qul a'uuzu birabbin naasidha. Sadarkaa guddaa qabdi jechuudha suurawwan tunniin. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن.